بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, jirra jirtu? Baga Rabbiin guyyaa har'aatiin isin ga'e isiniin jechaa, obboleeyyan keenya, wanni har'aa qabannee dhihaannee akkuma beekamu aqiidaadha. Barnoota kudii kutaa shanaffaati. Ka Rabbiin kutaa shanaffaatiin walitti nu deebise, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Barnoonni keenya irraa barnoota aqiidaatii. Insha Allahu hanga xumuraa sagantaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Warreen chaanaala kanaaf haaraya taatan, subscribe nuuf godha. Viidiyoo kana immoo like, comment fi share godhaatii obboleeyyan keenya biraan nuuf gahaa isiniin jenna. Egaa barnoonni aqiidaa barnoota amantaatii waan baratamuu qabuudha. Akkuma beekamu, kutaa afuraffaa keessatti tawxiida qooda yookaan immoo gosoowwan toohidaa kaafnee turre. Tawxiidni bakka sadiitti qoodamaa jenne. Tawxiida rububiyyaa dubbanne, tawxiida uluuhiyyaa illee dubbanne. Amma maalirra jira? Tawxiida asmaa'i wasifaatii irra jirra jechuudha. Tawxiida maqaa fi mallattoo dubbachuudhaaf deemna yoo Rabbiin jedhee. Hanga xumuraa sagantaa keenyaatti nu waliin turaa. Gaaffii saglaffaarra jirra. السؤال التاسع, gaaffiin saglaffaani: ما هو توحيد صفات الله وأسمائه jedha jechuudha. Maali tawxiidni maqaa fi mallattoo Rabbii nuun jedha? Maqaas ibsaatuma mallattoos wanni ibsu jechuudha. Tawxiidni bakka sadiitti qoodama jennee, ka sadaffaa maali? Tawxiida maqaa fi mallattoo yookaan immoo tawxiida asmaa'ii wasifaatii jechuudha. Maqaa fi mallattoo isaa. Deebi: هو إثبات ما وصف الله به نفسه. توحيد أسماء وصفات jechuun, هو tawxiidni sun, إثبات sabachiisuudha, takkaa immoo raggaasisuudha, ما وصف الله به نفسه, waan Rabbiin ittiin of ibse takkaa immoo if wassafe dubbachuudha, wassafuudha jechuudha. Waan Rabbiin ittiin of ibse Rabbiin ibsuudha. في كتابه, qur'aana isaa keessatti, waan Rabbiin qur'aana isaa keessatti dubbate, ittiin of ibse ibsuu qabna, obboleeyyan keenya. أو وصفه رسوله, takkaa ergamaan isaa dubbate hadiisa keessatti, في أحاديثه الصحيحة, hadiisa qulqulli. Hadiisni kun lama jedhan. Hadiisa daciiftillee jira, kan karaa malee dhufee fi kan karaa sirrii dhufee. Kanaaf har'a, obboleeyyan keenya, hundaa'uu hadiisa jennee fudhachuu hin qabnu. Kamtu saxiihaa, kamtu daciifaa adda beekuu barbaachisaadha. Kanaaf hadiisa saxiiha malee hin qeeballu. Hadiisa sobanii diinonni kijiba irra kaanfaantu jira, sanis hin qabannu. Hadiisa nassakame takkaa immoo shaaramellee eeggachuu qabna. Hadiisa qulqullii keessatti waan dhufe qeebaluu qabna. Takkaa ergamaan saadhaa wassafe, takkaa immoo ibsee, maal? Maqaa fi mallattoo Rabbii ka الصحيحة jennaan, qulqullii kataate isiin sanuu, على الحقيقة, akkaataa dhugaa irratti jechuu. Duuba maqaa fi mallattoo Rabbii kana maal gochuu qabna? بلا تأويل ولا تفويض ولا تمثيل ولا تعطيل. Kana duuba, obboleeyyan keenya, waa afur ofirraa eeguu qabna. بلا تأويل, akka inni itti dhufetti jechuudha. بلا تأويل, jijjiiruudhaan maletti. Jijjiiruu wagguu jennu, taawiila jechuun kara biraatti fassaranii jijjiiruu jechuudha. Taawiilaa fi tafsiirri tokkuma, matniidhaa fi ma'anaa fassaruudhaan wal dhaba malee. Taawiila jechuun matnii fassaruudha. Tafsiira jechuun ma'anaa fassaruudha. بلا تأويل, jijjiiruudhaan maletti fassaariisa. Walaa tafwiidin hirkisuudhaan maletti gara biraatti hin hirkifnu. Maqaa fi mallattoo Rabbii waan Rabbiin ittiin if ibse. Walaa tamthiilin fakkeessuun maletti kana fakkaata hin jennu waan Rabbiin waan Rabbiirraa nu dhufe waan Rabbiin ibsu. Walaa tamthiilin fakkeessuu hin qabnu, waan akkanaa ka akkanaa jennee hin fakkeessinu jenna. Walaa ta'atiilin bilaash gochuun maletti. Bilaash gochuu jechuun maal jechuudha? Dhabamsiisuu jechuudha. Kanuma Rabbiin if dubbate kana bilaash godhanii dhabamsiisuudhaan maletti jala deemuudha qabna. Kalistiwaa'i mee amma asa deebinu. Kalistiwaa'i akka ol ta'iinsa Rabbiifaa, Rabbiin arshii gubbaatti ol ta'e wanni jedhu, Rabbiin arshii irratti ol ta'uu Qur'aana keessatti bakka torbatti dubbatame. Bakka torbatti dubbate Rabbiin. Arrahmaanu ala arshi istawaa jecha jedhu jechuudha. Rahmaaniin arshii irratti ol taheen bakka torbatti dubbatame. Obboleeyyan keenya, yoo Rabbiin nu taasise guyyaa biraa wal hubachiifna. Kanaaf akka ol ta'iinsa Rabbiifaa, Rabbiin eessa jira? Arshii gubbaa jira. Ummatarraa achi ba'ee jechuudha. Wanni takkalleen isaa ol hin jiru Rabbii olitti. Akka arshii yoo akka itti haajomee godhate, lakki, itti haajomee hin godhanne, akkasumatti malee arshii itti haajomee hin godhanne. Rabbiin arshii gubbaa jira. Kanaaf wantoota amma dubbannee ol ta'iinsa jenne, kan istiwaa'e akka ol ta'iinsa Rabbii faa jenne, ol ta'iinsa Rabbii kana ta'awiila gochuu hin qabnu, tafwiida gochuu hin qabnu, tamsiila gochuu hin qabnu, ta'xiila gochuu hin qabnu. Waa afur irraa dhabamsiisuu qabna jechuudha. Rabbiin ol ta'e akkamitti ol ta'e? Hin ciisamoo, hin taa'amoo, hin dhaabbataa? Kana keessa wanni nu galchee hin jiru. Sun inumaa'u Rabbiin akkana jennee yoo wassafne hadiisa takkaa'u immoo Qur'aana qabannee hin jirru, dogoggorre jechuu duuba. Rabbiin akkanatti jira jennaan kijiba yoo irra keenye akka dhufetti jala deemuu qabna, obboleeyyan keenya. Wannuzuuli akka Rabbiin gadi bu'uufaa gara samii duniyaa akkuma hadiisa keessa jiru ganaa dhufuudhaaf taha jechuudha. Walyadi akka Rabbiin harka qabaachuufaa. Haaya, walyadi harka qabaachuu, Rabbiin harka ni qaba ni amanna. Ahlu sunnati wal jama'aan Rabbiin harka qabaachuu ni amana. Akkamitti amana? Akkuma dhufetti jala deema malee ta'awiila hin godhu, tafwiida hin godhu, tamsiila illee hin godhu, ta'atiilas hin godhu jechuudha. Rabbiin harka ni qaba, ee, harka mirgaas ni qaba, bitaas ni qaba. Harki Rabbii ka akkanaa jennee harka kana waan biraatiin hin fassarru jechuu. Ta'awiila goonee waan biraattis hirkifnee, lakkii, harki Rabbii kana jennee waan biraatti hin hirkifnu. Tamsiila goonee akka harka namaa, akka harka bineensaa jennee illee fakkeessuu hin qabnu. Ta'atiila goonee lakkii, harkan qabu Rabbiin jechuu hin dandeenyu. Kanaaf ragaan bakka biraatti ni jira. Warreen kana irratti mormuu barbaadee ragaa ni finnaa fi Rabbiin harkan qabu yoo jedhe ragaa ni finnaa fi duuba. Wagayrihaa waan kana malee jiru faa, ija faa, haaya, mimmaa yaliiqu bikamaalihi waan guutumminna Rabbiitiif malu, haaya, bikamaalihi guutummina isaatiif waan malu kana jechu. Qaala Allaahu ta'aalaa, Rabbal aalamiinaan ni jedha: laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir. Suuratu Shuuraa aayata 11 keessatti dubbatee Rabbiin maal jedha? Laysa kamithlihi shay'un, wanni akka Rabbii hin jiru wanni takkalleen. Laysa kamithlihi, fakkiin akka Rabbii hin jiru, fakkaataan isaa hin jiru. Laysa hin taane, takkaa'u immoo hin jiru. Kamithli kamithlihi jennaani fakkiin akka Rabbii hin jiru. Shay'un waan takka hin jiru. Samii keessas dechii keessas wanni akka Rabbii hin jiru duuba. Kanaafuu Rabbitti waa fakkeessuun hin ta'u, Rabbitu ofirraa dide. Laysa kamithlihi shay'un jee duuba. Wahuwa rabbal aalamiin as-samii'u dhagaadha, al-basiiru argaadha. Argaa fi dhageettii isaa malu qaba jechuu Rabbiin duuba. Ammaasis ergaan Rabbii ni jedhe, yanzilu Allahu fi kulli layla. Rabbiin alkuutuu ni buha. Halkan hundaa'u Rabbal aalamiinaan ni bu'a jedhan. Har'allee numaan bu'a laal. Obboleeyyan keenya har'a guyyaa har'aa kana keessatti illee Rabbiin ni bu'a. Gizee hunda ni bu'a jechuu duuba. Haaya. Fi kulli laylatin halkan hunda ni bu'a Rabbal aalamiinaan ilaa samaa'i duniyaa, gara samii duniyaa, gara samii nutti gadi aantuu kanatti ni bu'a, samii takkaffaa kanatti gadi bu'a, samii addunyaa jedhaniin. Haaya, rawaahu Muslim, hadiisa kana Muslimii gabaase. Buhee akkam jedha? Yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalih. Kanarratti maal jechuu qabna? Yanzilu ni bu'a Rabbal aalamiinaan nuzuulan yaliiqu bijalaalihi, bu'iinsa guddina isaatiif malu ni bu'a. Laa yushbihu ahadan min makhluuqaatihi, uumaa isaarraa nam takka waan takkatti hin fakkaatu. Uumaa isaarraa gizee gadi buusan akkamitti bu'a yoo jedhan, hin akka isaan malutti jenna duuba. Gizee inni gadi bu'u arshiin qullaatti hafti yoo nuun jedhan, akkuma fedhetti gadi bu'a jennaan. Gara samii duniyaa kana gadi bu'eeti maal jedha? Man yas'alunii fa'axaytu lah, eenyuun na kadhata niin kennaafiyya? Eenyumatu waa na kadhata niin kennaafi? Eenyutu araarama narra barbaada niin araaramaafi ija jechuudha. Kanaaf yeroo kam buha yoo nuun jedhan immoo, hiina yabqaa thuluthul layli, hogguu sa'aan sadeen halkanii hafte bari'uudhaaf, bariisaan ga'uudhaaf, takkaa'uu fajriin bahuudhaaf, halkan kana bakka sadiitti qoonnee wanni bakka takkaa hogguu haftee jechuu duuba. Haaya, halkan kana bakka sadiitti ni qoonna, sa'a afur afuritti qoonna duuba. Naannoo sa'a meeqaa bu'a? Mee herreega. Halkan kana bakka afuritti qoon, bakka sadiitti qoonnee, hogguu sulusiin boodaa haftee gadi buhaa, sa'a 9tti jechuu duuba. Haaya, obboleeyyan keenya, wanni guddoon asirratti ofirraa eeguuf barbaachisu, ummanni firqaan takka ni je'anii hunduu keessatti ifaa laallatu. Firqaan takka ni je'anii bakka yuutti argaman, onlaayinii irrattis ni argaman, lafa irrattis ni argaman, magaalaa fi baadiyyaatti argaman. Ummanni jechuu jirru kun, mee ummanni kun keessatti of haa laallatu. Yanziluu Rabbiin jedhu kana, Rabbiin ni buhaa ka ergamaan isaa jedhu, jarri maal jedhan? Yanzilu malaa'ikatu rabbunaa, maleekaa bu'a malee Rabbiin hin bu'uu jedhan duuba. Maleekaan hoggaa bu'e eenyuun hin akaratu ni je'a? Hin ta'u ka. Eenyuun ni araarama narra barbaaduu jedhee maleekaan ofirraa ni kaaya? Hin kaa'u. Eenyuun hin akaratu, eenyu araarama kanarra barbaadu kana ka Rabbiin dubbatu kun immoo makluuqaan hin malu. Makluuqni nama araaramuu hin danda'u. Kanaaf jecha Rabbii jijjiiruun hin barbaachisu, akkuma dhufetti jala deemnaa. Warreen kanarratti immoo mormii qabdan, firqaaleen adda addaa warreen mormii qabdan, aqiidaa irratti, namni aqiidaa irratti adda adda baba'eeti 73, 73 fi isaa olitti kan ba'u aqiidaa keessatti. Aqiidaa kana keessa dubbiin bakki namni 73tti ba'u bakka kana. Kanaaf warri mormii qabdan naaf bilbila. Lakkoofsa bilbilaa asirratti argamu kanarratti naa bilbilaatii waliin haasofne. Akkasi duuba, ragaa ni qabaa. Wanni dubbanne kun osoo hiikamee sa'a meeqa dubbatamaa, dheereffamee dubbatamuu danda'a. Kanaafuu maleekaatti fassaruu hin qabnu, Rabbumatti fassaruudha qabna, akkuma jedhetti jala deemuudha qabna. Obboleeyyan keenya, warreen chaanaala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa. Viidiyoo kana immoo like, comment fi share godhaatii. Obboleeyyan keessan biraan nuuf gahaa. Kun barnoota kudii kutaa shanaffaati. Insha Allahu kutaa ja'affaatiin nu eeggadhaa. Yeroo dhihootti deebina insha Allahu. Waa hundaafuu ikhlaasa Rabbi nuuf haa kennu. Ikhlaasa liwajhillah, nama fuula Rabbiitiif wal barsiisu Rabbi nu haa godhu isiniin jenna.